Shittoo. Oo abbaa. Ol qabdee. Abbaa maal jettee? Laal wahuma san kaasitu malaal achuma ejji laal. Achuma bira ejjee. Boo, Woo. sirrii hojjechaa jirtaa? Dhaabbatee barna gartu. Toleeree as bira gabe kaas. Gamanaan. Dhaqqa gartee? Itti jabeessi. Ammayyaa bar. Xiqqishoo yaa'u jira xiqqishoo. Hojii keenya sirriitti hojjechuu qabna. As biraan qabi. Bakka Jabeessi jabeessi. Jabeessi wayii hojii kanaan nu dhabnaa beektaa? Iyyaa bar namni akka kiyyaa tolchu hin jiru bar. Sirriitti isin beekaa bara hojjedhu meeqa Reefu cirrutti. akkamiyyaa? Namummaa siin banee bar. Amma tolchite xinnoo ishii itti hafe xinnoo ishii. Kun agarsiisa bishaaniiti bar bakka asii achi. Lakki hanqanumaafuu maqaan nu badaga. Laal. Maqaa keenyaas eeggachuu qabna. Kun amma Wanni kun biddeena keenyaa. laal laal habba takka dhabin ijoollaan amma. Yoo toluu dide jeetiin akaafaa hunda fidadhee dhufe hin gartu. Qonnee akka Duraanii jireenya amma. hojii kee sirriitti hojjedhu. Ayyee. Damooza kee anaa sii kafala. Jabaadhu dalagi. Ayyee. Hojjedhu sirriitti deeme. Eesumaan baanaa bara kottu kaa maa turte ilaan maatu. Ilaan maatu maa usta. Shittoo kottu atis kottu seen. Boo jarma eessatti deemta boo. Boo barsii anaas siyaam eessatti deemta. Kottu deebi. As deebi. Baba, Aboo kuwaasin jira. Boo kun hin harkuusa. Boo maali dhamaa. As keessa na yaamni mi? Hin agartu ijaan. Hayi. Kam taate boo? Sin na yaame. Ijaan hin gartu. Sin na yaame. Duboo eenyu siyaamu jira si fakkaata. Baba hin jiru mana. Boo si as deebi anaas siyaame. Kun akkam godhata isa? Mana seenu? Manaa maal goota? As waa lama dhaabbannaa. Boo achi lallaalin ija tana sin dhaamsini. Haa. Hayi. Maa itti haa. Maali wanni bombaan tolchineef isin guyyaa lama bada wanni isin tolchitanii deemtanii. Tole bara ba tole tole seennee haasofna haa. Maal seenta maaliif seenta atee maal keessaa goota? Laal dalagaatiin dhufee laal. Dalagee maal mana keessaa dalagee manni keeti. Mana hafuuraa. Manni keeti. Keeti. Duboo maal feetaasi? Haa maa itti haa maal na yaamte? Mana bombaa kana dikki tolcha isin guyyaa akkuma tolchitanii deemtanii guyyaa lama bade. Amma hin badu. Hin badu amma. Badaa hoolaa. Laal dhagaa. Siin gorsa bombaa kana likki yoon tolchine garteemi atis siin ari'e halaqaa keetillee niin ari'a ijaan hin laalin kaa mana keessaa ati maal qabde qoy dura Maal jirtu sun dhageenyeera. Hayi ilaa ammaa nan dhageenye jechuudha. Bombaa itti bombaa tolchee bombaa amma itti bombaa dhagee. Bombaa qofaan haasoo jira ilaa ammaa. Hayi boo ijaan achi hin laalin hin dhageessu kun. Namaa mana keessa jira. Namni fadhaa jiraatu maaltu siin gaati? Yaamnu namaa. Hin yaamin. Usii taa'e. Hayi anaas siyaameme. Tolche bombaa. Bombuma tolche as ijaan achi laalin kaa. Laal. Hayi. Dhagayi. Waan mucaan na dhagayi. Haa hin dhagaa. Ija tana boo'ee jarma maal miilaan lafa deemtu akka waraabeessatti. Haa mana seenna. Manaa maal goota mana qabdaate asirraa. Hayi. La haa haa namaan mana keessa jira. Boo boo boo. Boo qoddeebi. Hayi. Isa kun akkam godhataan jee. Wuy maali? Boo qottaa amma dhagaye. Wayin siin mari'adhaati. Wayin siin mari'adhaati. Mari'adhaaf hin siyaame. Mari'adhu. Laal ni gartaami. Mana kiraa kana nama kireeffatu naa fidi. Mana? Achi laalin kaasnee. Mana kiraa? Mana kiraa nama kireeffatu. Kunoo laa tokkos as ni jira. Ni garta kunoo kana tokkos. Kana? Tokkos as gadi ni jira. As gadi? As bira jira mana tokko. Meeq? Qarshi 1000. Kunoo kunoo. Kun hin kireeffamu kun qiyya maal keessaan galan kana kireesse. Kana? Kanaa fi kana kunoo laal. Mee kuma? Kuma. Kuma. Kuma malee. 2000 godhe. Kuma. Kuma malee hin fadhu. Kuma. Kana 3000 niin godhe. Kanuma kanneen 2000 laala. 2000 godhe. Kuma. Ana galaa 2000 godhe. Haa kumaan fadhaan haraam namaatis hin 2000 ni ta'a. Nama guddaa. Ana beeku waan mana 2000 ni ta'a. Haa. Sadi haa sadi 3000. Saati sii kireeffata. Mee 500,000. Kuma. 2000. 500,000 2000. Kumaan jeeboon dhagee osoo kan gurguraan duudaadhaa bo'atte. Godhee 2000. Godhee lala. Mana bareedaa kana 2000 malee. Lakkii 500,000 naa kafali bakka dhiis. Bare kuma afur ta'a ormanni. Haa kana laalin kan kuyya maal keessaan gala kana kirisii kireessee. Haa 2000 mana bareedaa malee 2000 malee ta'u 2000 godhee 2000. An kana haraam namaatis hin fadhu boo ta'e. Darsa. Amma. Darsa. Darsa maali? 2000 anaa gal. Haa egaa ati galteefu. Anaa gal 2000. Asuma lallaalin malee. Hayyee maal jette abbaa? Laal olii kanaan ol ba'uu deemaa beeyte. Haa. Laal mucaan reefu asii bombaa tottolchu jiru sanis. Dhufee mana kana kireeffadha jeetti gunni dhufe. Maallaqa asirraa fuudhiti. Hayyee. An karaa beeyte qottoonni tanarraas na ari'ame. Dalagaa zabanyaa biraa takkaan laaladhayi. Hayyee. Saniifuu laal. Laal mucaan walirraa afranii lafa deemu ofirraa eegi laal. Haa bakka kee kanaan taa deema. Mucaan hamaadha. Hayyee. Akka wajjin haasa'e. Haa. Haaya. Abbaan kiyya kun manuma na dhuunfaadha. Akka ijoollee namaatti aan takkaa gabbee taphadhee koflee hin beeku. Haa dhufuu mucaan boombaa tolchisan narraa bareechu har'a. Mucummaan boombaa sun narraa bareechu har'a. Har'uma. Abbaan kee kuteemi? Kutee. Manni kanaami? Kana. Hoo bakka mana keessa na agarsiistaati. Haayee baga dhufteewu. Har'a akka waan gootu hin barbaadu. Anarra? Anumarra? Waan ati barbaadu maallaqaami? Mi'aa teetis firii teetis siif hin gootu waan barbaaddu. Haayee. Amma? Amma. Haaya himadhu. Doona seennu? Yaa siree takka irra deemna. Siree? Siree hot. Turteemi? Turtee. Siree. Ulaan cufamtee? Dirree biyya hayyootaa haadha hubannoota tan Oromoota caayaa hawwisuu tan wallisoota kan fagoo fi dhihoo hundaas jaalata dirree dirree dhaawaa dirree dirree dhaawaa ganda ganda kafiira haafat isaa fi. To Ada, Ada Oromo Mara, Dire Dire Gemachu, Bia Bia Babura, Dire Dawa, Bia Hayota, Ada Umbandota, Tan Oromota, Chaya Musu, Tan Walisota, Tan Fago Fiiho. Jalata dirre dirre dawa kubsuma kubsuma gari. Kabajamtoota fi jaalatamtoota guyyaa har'aan tanaa egaa fiilmii ajaa'ibaa daawwattan marti keessanuu har'aan tana sagantaa keenya kun akka isin gammachiisanii beeku. Fiilmii kana bakka itti isin naamuru biyyaaf garaa na yaattanii jirtan. Namni safuu dalagee tumamuunsa noolamu. Safuu kee eeggadhu, safuu eeggadhu, safuu kee eeggadhu, safuu eeggadhu jee. Namni safuu gaa hojjete yoomillee safuu isaatirratti ni adabama. Amma mucoottu akkamiin mana galti? Safuu akkanaa hojjette. Maal seete obboleeyyan kiyya gorsa guddaa of keessaa qaba diraamaan kun. Gorsi inni of keessaa qabu namu xiyyeeffannaan isaa hojii ta'uu qaba. Malee egaa xiqqaa guddaan hawwiin isaa kan kan hojjetuu fi kaanis usuma jaartii manaa qabuu fi abbaan manaatis xiyyeeffannaan isaa wantuma san qofa ta'uu qabu jechuu barbaadeeti. Ati ka viidiyoo kana daawwachuu jirtu barumsa akka irraa fudhattes ni beeka. Viidiyoo kana yeroo daawwatteetti galaan waan akkaan irraa gorfamtu argattee jirta jechuudha. Saniifuu sagantaa kana akka daawwatteetti like godhi, subscribe godhi. Nama asitti hafe.